kamiyyuu karaalee milkaa'ina keenyallee nuuf fiddan sirriitti xiyyeeffannee hojjechuun akka nurra jiru sirriitti immoo maal gochuu akka hin qabu maal raawwachuu akka hin qabu wantoota biizii nu godhaniinillee guddina keenya fi akka milkaa'ina keenya irrallee hin geenye yeroo keenya wantoota nu walaaqisaasessan wantoota san irrattillee xiyyeeffannoo fi kutannoodhaan akka hojjechuun nurra jiru beekuu qabna jechuudha. Kanaaf wantoota san irrattillee xiyyeeffannoo cimaa raawwachuun gochuun sirriitti nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf wantoonni nu goonu, wantoonni nu raawwannu, wantoonni nu dalagnu kamiyyuu milkaa'ina keenyaaf waa guddaa qaba jechuudha. Milkaa'ina keenyaaf gahee guddaa qaba jechuudha. Milkaa'ina keenyaaf wantoonni kunniin sirriitti nu barbaachisan jechuudha. Kanaaf kanarratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kan biraa immoo har'a wantoonni qabadhee dhufe sinis nagaa turtanii akka jirtan jecha wantoonni qabadhee dhufe wantoota kudhan akkamiin of fooyyessuu akka dandeenyu wantoota jedhu jechuudha. Wantoonni kanarratti sirriitti hojjechuun qabaachuun keenya baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Tokkoffaa irratti wanti ati ofii keetii jibbite akka atillee wanta san hin barbaanne wanti sunillee akkas hin barbaanne beekuu qabda jechuudha. Yoo wanta ati barbaadde jaalatte wanti suni gara keetiitti sammuu keetiin akka gara keetiitti harkifamu beekuu qabda jechuudha. Kanaaf hidhata lafaatiin akkuma wantoonni lafatti gadi bu'anillee wanti nu barbaannu sunillee akka akkasitti ofitti harkisaa jirru beekuu qabna jechuudha. Kanaaf wanta hin barbaanne immoo akka nullee argachuu hin dandeenye kana beekuu qabna jechuudha. Akka nullee wanti san hamma dhumaatti irra gahuullee akka hin dandeenye beekuu qabna jechuudha. Kanaaf wanti inni guddaan of fooyyessuudhaaf wanti guddaan yeroo hundaa kan biizii qabdu yeroo hundaa dirqama kan ta'uu si qabu ofii keetirratti yeroo biizii godhu of fooyyessuu irratti jechuudha. Namoonni illee kiritisii yookiin immoo naqafaawwan garaagaraatillee si qeeqanillee qeeqa isaanii san hin dhageessu jechuudha. Yeroo ati isarratti xiyyeeffatte ati guddina keetitti irratti yookiin immoo kan kaleessa turterra har'a irratti waan xiyyeeffatteef qeeqoo isaanii saniifillee bootaa hin kennituuf jechuudha. Hojii keessaniif bichaadha bootaa kennaa jirta jechuudha. Kanaaf sirriitti kanarratti hojjechuu qabda jechuudha. Kan biraa immoo yeroo kamiyyuu ati yoo gaarii taatee argamte wanti gaariin akkasiin dhufu beekuu qabda jechuudha. Ati gaarii taatee yoo argamte wantoonni gaariin siif barbaachisan hundi gara keessatti ni dhufa jechuudha. Kanaaf wanta saniif si barbaachisu hunda yoo qabaatte immoo akkasumallee wanti sunillee akka siif waan qabatee dhufu sun waan sirraa barbaadu san yoo sirraa argate wanni kamiyyuu harka kee irra jira jechuudha. Kanaaf kana fakkaata jechuudha. Akka sadaffaatti immoo yeroo namoonni illee naqafaawwan garaagaraatillee sitti himan sitti dubbatan ati immoo yerootti fayyadamuudhaan waan isaasiin jedha sanillee dhaggeeffachuun obsaan dabarsuun akkamiin wantoota isaasiin jedha sanillee dhugaa fi soba isaa adda baastee jechoota aarii osoo hin dabarsin akkamiin hin danda'a jettee yeroo kamiyyuu ibsuu qabda jechuudha. Kanaaf isa beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Akkasitti yoo deemte jechuudha. Kanaaf kana gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kan biraa immoo yeroo kamiyyuu ati kan gochuu qabdu namoonni waan siin jedhan namoonni waan dubbatan tokko anaaf jecha naaf jedhanii waan akkas ta'eef anaan jechuu isaaniiti wantoota baay'een keenya akkasitti fudhachaa jira jechuudha. Garuu wanni akkasii sun baay'ee dogongora guddaadha jechuudha. Hunda keenyaafuu dogongora jechuudha. Kana dogongora akkasiisan immoo nurraa hin eegamu jechuudha. Dogongora waan akkanaa kana yeroo namoonni illee waan feen haa jedhan hoo ofii keenya arraba abbaan sun nu arrabsellee yoo ofii kiyyaa fudhatte an akkasiiti jedhee hoon ofii koo aare malee aaruunillee nurraa hin eegamu. Kanaaf kana beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Akka afuraffaatti immoo yeroo kamiyyuu gammachuun baay'ee fayyummaa qaama keenyaatiif fi gammachuu sammuu keenyaafillee baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kuni carraan gammachuudhaan qaama keenyallee dhukkuboota garaagaraa dhiphinoota garaagaraatillee gadda garaagaraatirraa of ittisuu keessatti gammachuun gahee guddaa qaba jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een waaqayyoon qoricha inni kenna keessa tokko namni salphaatti kolfuu jechuudha. Kolfuun baay'ee
barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf hamma nu danda'ame guyyaa keessatti kolfuun nurraa eegama jechuudha. Kanaaf akka shanaffaatti immoo kan itti aanu yeroo kamiyyuu miiraan deemu waan hojjennu miiraan hojjechuu waan hojjennu itti gammannee hojjechuu waan hojjennu sammuu keenyaan kaka'umsa qabaachuu kaka'umsa hojii sanillee kaka'umsa waan hojjennu san bareechinu kaka'umsa waan hojjennu san galmaan gahuutillee kanneen irrattillee sirriitti xiyyeeffannoo kutannoodhaan hojjechuun akka nurra jiru beekuu qabna jechuudha. Kan biraa immoo yeroo kamiyyuu kan gochuu qabnu maaliif wanta miira kee to'achuu dandeessu dhugaadhaan dhugaatti maaliif jedhame miira kee ol kaasuu hin qabdu miira kee gadi buusuu hin qabdu jechuudha. Miira kee ati giddu galeessaan akka to'achuun sirra jiru akka wantoonni miira keetiin bituu dandeessu miira keetillee wantoota garaagaraatiin akka hin bitamne gochuu dandeessa jechuudha. Miirri kee namoonni ositti dubbatan miira akkamii akka kennuufii dandeessa. Namoonni maal akka si'oosiin jedhan miira akkamii akka kennuu dandeessa. Kanarratti sirriitti xiyyeeffannoo guddaa fi cimaadhaan hojjechuun akka nurra jiru sirriitti beekuu qabna jechuudha. Kan manarratti aansuudhaan sirriitti kanarratti xiyyeeffannee hojjechuu fi cimnee dalaguun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kan biraa immoo akka miira guyyaa ayyaanaa jiraachuu qabna jechuudha. Yeroo ayyaanaa wantoonni raawwannu wantoonni dhugnu namni baay'een amma guyyaa san nyaatee dhugee waan hin finne yeroo ayyaana sadii wantoota garaagaraa immoo kabajaawwan garaa sirna seremoonii yookiin immoo wantoota injiraamuti wanti ayyaanaan duratti godhaman akkanan godhaa saanan godhaa akkasan godhaa wantoonni jennu sunillee sirriitti nuti itti beeknee hojjechuun akka nurra jiru sirnaan dalaguu qabna jechuudha. Kanaaf kana raawwachuun akka nurra jiru beeknee akkasitti jiraachuu miira akkasiitiin illee yeroo hunda gammachuu fi yeroo gaddillee nu mudate mudannoo san keessa illee lafa kanarra amma jirrutti gammachuudhaan jiraachuun itti fufuun akka hamma du'aan lafa kana irraa gaggeeffamnutti sirriitti hojjechuu qabna jechuudha. Miira akkasiitiin yeroo hunda jiraachuun nurra jira jechuudha. Kan biraa immoo seenaa baay'ee gaarii ta'e yoo qabaachuun barbaanne sunillee baay'ee nu barbaachisa jechuudha. Seenaa baay'ee barbaachisaa sanirratti illee hojjechuu qabna jechuudha. Kanaaf sirriitti cimnee hojjechuu qabna jechuudha. Kan biraa immoo kan itti aanu namoota biroo yookiin hordofuun baay'ee nu barbaachisa jechuudha. Namoonni ati akka ofii keessatti bulcha jechuudha. Ani kanan bareedu ani waan akkanaa fokkise bakkanaaf fokkise bakkanaan miidhagina qabu naamina waan akkasii ati har'a gabaabduus furduus diimtuus gurraattis hoo taate waan taateef miira kee wantoonni si qayyaran wantoonni si jijjiiran nama birootirraa hoomiyyuu ta'uu hin qabdu. Laayif istaayilii keetiin haala jireenya keetiin illee namoota biroo ta'uu waan hin dandeenyeef kanaaf ofii kee bichaa ta'uu dandeessa. Ofii kee bichaa qaama kee bichaa qaamni koo miilli koo jallaasaa ta'u ilkaan koo jallaasaa ta'u isumatu nyaatee naa liqimsa isumatu namni biraa ilkaan bareedaa qabaate ani immoo hordoffii nama biraa maaliif akkana ta'e kiyya maaliif jedhe wanta jijjiiruu hin dandeenye irratti yeroo keenya fixuun nu barbaachisu jechuudha. Kanaaf kana gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Har'aa viidiyoo kana hojjedheesinis wanta tokko lama sadillee irraa barattanii karaa jireenya keenya fooyyessuu keessatti yeroo kamiyyuu biizii kan ta'uu qabnu wanta namoonni nuun jedhaniin namoonni nu qeeqaniin osoo hin taane of fooyyessuu irratti biizii ta'uu qabnu isiniin jedha. Horaa naa bula nageenyi badhaadhinni bakka jirtanitti isiniif haa ta'u jecha anillee isinan jaaladha waan sabiskiraayibii fi laayikii akka naa gootan isiniin jedha. Maatii koo hundi keessanuu isin jedha. Horaa bula.